naan jette obsaan aannan goromsaa dhugaa jetteen kanaafuu waan hunda obsinee jiraachuu akka nurra jiru hubadheen jira kiyyaa koo egaa anaaf jettee waa tokko hin cinqamin ani qeetti dhaladheen jira ati garuu biyyaa baatee tulluu qaariitee fagaattee jirta halagaa jidduus jirta xinnoos taatu kutaa 8ffaa barachuun koo hagana xalayaa kan siif barreessuu na dandeessiseera. Malgota Oma Malloodhaan noofte yaada kun waraqaa wayitanan dubbisaati jira. Natti argisiisi qaama. Maaltii godha daa'imni waa hunda laalti? Hin ta'u. Ani immoo barreera miti yoona xalaa wayiti. Xalayaa maali? Maaliif dhoosite ree xalaa? Argitu kun kan ittiin barachaa ture miti kan duraanii. Dhaqammoo hojiin qabdu silaa. Silaafu manni barumsaa natti geera silaalee dirqamatti sirkaa fuudhee ilaalan. Sitti lalaas harmeetti dubbattee immoo beekadhu. Hooman dubbatin malee? Kun yaada waraqaan biraasi bartoonni dhaqe. Hooman dubbatin. Dallutoo beenkaa? Beenu? Barullee argitee beektumoo maa inni? Waraqaa wayii keessan argeera. Kennoon argitu? Waraqaa argeera. Beenu amma dafiitoo manni barumsaa sitti ga'a. Maalan godharee dhagaa of jedheetoo barumsa koo addaan kuteen jira sirii hojjettuu manaa ta'een jira kiyyaa koo. Natti waraqaas ofitti argadhee tanan isa dubbisaatii jira. Ijji kee haa badatu filas hojii maal qabdere? Asseessatoo kana naa hojjetta. Lakki amma nu waraqaa si argannaanan isa honnoochaati jira malee. Ilaaltuu kee haa qabu honnoo jechaati jirta. Kun bishaan na waraas kinaati jala bishaan jirikaan. Namni najjataa ishiin waraqaa qabattee sinaa teessika. Maal moo godhan hoyyatana jala. Ijji kee haa badu ijji kee badu. Haaduma akkamitti shiidee laatatan mootii kee haa badu. Otoo dhufte kaay nagammachiisuudhaaf dhuftanii miti amma mucayyoo deemnee nu afran fiqireedhaa ati immoo gammachuu jira ati immoo jirta nu afran deemnee waa fuunee dhufnu isin kun immoo faradoota sitti qaban nu eega egaa jira keenya rulli waan ba'eef gootuma jiranii onnee keessan godhadhaarraa akkabbalisa ana gammachiisudha waa tokko rakkin hin jiru egaa si eessuma fudha qaba asumatti tura asumatti tura asumatti tura asumaan adiin
Kana egaa wanti garaa waan hunda isinitti himteetti waan ani madiibu. Haati ishee ijoollummaa irraa akka haadhaatti kan guddise haati biddeena ishee anu kanumatti abbaa manaa boolii wayii. Amma maqaan haadha buddeenaa jedhamti malee haadha caalti naa dhugaa ija keessa ilaalti. Amma akkamseeti amma dubartiin yeroo isheen darbin dubartiin immoo yeroo dabarraa isuma beektan miti ijoollummaa umaan buddeenaa ba'u heerumtu buddeen shaa nyaachate isheef yaaddee malee maqaan koon kanumaa jedhee ilaa dhugaa rabbi biddeen irraa kaatee biddeen guddaa soddaan eekoo ilaa eekoo dhugaa rabbi anaa miti kana biyyatu dubbata kana maal biyyatu dubbata amma taanaan immoo mucayyittiidha homa rakkoon jiru dhugaa rabbi waaqayyoon mucayyoo kana fuudhetu mala biddeeruma keessa akkanatti fuudhe biddeeruma keessa namni bakkeettuu beeku mucayyootiin rakkinni miti egaa kanarra abbaatof maraa jedhee bofu egaa fardi biraan gaha malee waraana Shinuu fixeetti akkuma sinuu jettan sinumti ammanuma jedhaa jenni afaanuma keessan irraa haala jenneenii haasawaa isuni umaa bu'aan qabu waaqayyo si wajjin haasa'a gaddeessu laata dubartiitti garaan asharashari guguwaadhaagi asharashari guguwaadhaagi asharashari nagaraasi Keessa dhugiga keessa dhugne galu wayyire bro Yelala metta jollenge telala metta jollenge tegamo gerun ko jolli shenge telala metta jollenge so gera nanja dungu gera rimala gotungu tira garanu nopsungu telala metta jollenge telala metta riyai so Gurbakiya atano bore faniya bore konum ne kana ya dono kana telala metta jolle rijra jelle garan rijra nami gerren beine jo ala nami gerren beine debo azamba bile dale wo buda gajele ramo azamba do mala mala shimali do madawati kila be azamba gadu ega arangoriyo gadu